Bunni sadarkaa biyyaatti galii galchuudhaan tokkoffaa irratti argama. Doolaara galchuudhaan jechuudha. Har'a waa'ee bunarraa waan lamatti dubbachuu barbaade. Kan itti argamnu ammas godina Harargee Bahaa aanaa Baddannoo tti kan argamu. Egaa warshaan keessa jiru kuni warshaa yuuniyeenii Dabbaal Gaara Mul'ataa kan magaalaa Baddannoo keessatti argamudha. Magaalaa Baddannoo keessatti warshaan kana fakkaatu hawaasa ijaarameen, hawaasa qindaa'een, kan bulchiinsa hojii qindaa'een, kan hawaasni tokkummaa isaanii qabachuudhaan aanaa Baddannoo irratti warshaa kana fakkaatu gadi dhaabbatanii qabeenya hawaasaatiin ijaaramee almost waggaa 16 tajaajila kennaa jira. Kun fakkeenya gaariidha. Egaa akkuma beekamu bunni sadarkaa biyyaatti galii olaanaa galchuun isaa waan ifate. Haa ta'u hawaasa hojii akkanaa irratti xiyyeeffatee hegeree isaa faawundeeshinii hegeree isaa tolfachaa jiru kana jajjabeessuun galateeffachuun hamilee itti godhuun dirqama keenya jee sababii amanuu fi qindoominni hawaasa naannoo kanaa dhugumatti warshaa kana hogguun dhufee daawwadhu hedduu hedduu natti tole. By the way, abbaa qabeenyaa Oromoo beektu. Birraa Goffee jechuudha. Birraa Goffiin nama qabeenyaan biyya kana keessatti pilaatineemiidhaan barana gibira sadarkaa olaanaa kaffaluudhaan galii galche. Yuuniyeeniin aanaa kanaa kan bunaa kun jechuun buna qulqullina qabu kan isaan dhiyeessaafii jiran Birraa Goffiidhaaf. Birraa Goffiin filannoo yookaan ammoo qulqullina istaandaardii isaa hojii eeggate qabatee deemuu isaa. Yuuniyeeniin kun bunni isaanii dhiyeessii qulqullinni isaanii adduma adda ta'uu isaanii immoo Birraa Goffiin ekspoortii alatti hogguu godhu. By the way, Birraa Goffiin jalqaba ekspoortii kan jalqabe yuuniyeenii kanarraa akka ta'e dha kan odeeffannoo fudhannee yuuniyeenii kanarraa jalqaba ekspoortii godhuu jalqabeedha. Yuuniyeenii hawaasa aanaa Baddannoo kana jechuudha. Hawaasni aanaa Baddannoodhaa ijaarama isaan qaban tokkummaa isaan qaban irraa kan ka'e hojii kanas jalqabanii warshaa kanas banatanii tokkummaa hawaasaati jechuudha. Warshaa kanas banatanii jalqaba Birraa Goffiin dhufee asirraa hawaasa kanarraa buna fuudheetini ekspoortii godhee jechuudha. Amma abbaa qabeenya biyya kana keessa pilaatineemii badhaafamuudhaan barna muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed harkaa badhaasa fudhateera jechuudha. Jalqabni isaa aanaa Baddannooti. Kun waan jajjabeeffamuu qabuu fi hegeree dhaloota biyya kanaa waan ta'eef asumaan carraa kanatti fayyadamee waan tokko dhaammachuuf barbaadu bulchitoota hooggantoota aanaa Baddannoo hundaa fi siyaasni diinagdee hin qabne lafee siyaasni diinagdee hin qabne gaagura kan isa hin qabne yeroo hedduun dubbadha. Abbootii qabeenyaa naggaadee yookaan daldaltoota jechuun kabaja maraaf jajjabeeffamuu simatamuu kan jiran kunuunsuu kan dhufuu barbaadan hawwachuu akka simannaa akkatti qopheessitan dhaamsa isin bira kaa'achuu barbaada. Naggaadeen teenyaa jabaattu aanuma kamirrattuu daldaltootaaf kabajatu malaan. Daldaltoonni kabajamuu qaban. Maaliif jennaan biyya tanaan kan gadiin dhaabbatu faayinaansiidha, diinagdeedha, maallaqa. Mataa namaati. Mataa namaatiin irratti akkuma dubbadhe siyaasni diinagdee hin qabne gaagura kan hin qabne. Kanaaf abbootii qabeenyaa jajjabeeffamuu danda'uu qabanii hawaasa aanaa kanaatiin kabajatu mala. Kana jechuu barbaannaa hojiin kun jabaatee itti fufuu cimuu danda'uu qaba. Kanaaf galatoomaa jechuu barbaanna. Akkuma yuuneeniittu yuuneeniin kun buna baay'ee qulqulleessa. Nu cinaa dhaabbatanii egaa mootummaan nu cinaa dhaabbatee haala buna kana itti qulqulleessinu karaan kunillee hedduu yogguu gannaa hedduun seenu asiin. Karaa kanallee nu tolchanii haala itti buna kana qulqulleessinu akka nu deeggaranii jechuu barbaada. Galatoomaa fadha. Kun hawaasa hojii hojjetutu gaa mootummaa isaa baay'isee nama kee ta'uun isaatti namannee dhimmi isaa irraa gaafatu hin qabdu. Mootummaan kun keenyaatti amananiiti mootummaa keenya hojii nu barbaachisu immoo fakkeenyaaf amma buna daandiin kun yeroo gannaa nu rakkisaadha. Daandiin kun nu tolu qabaadha. Diinagdeen bakka kana aanaa kanaaf illee bu'uura. Galii aanaa kanaa galchan gibira aanaa kanaa kaffalu bilibila mootummaadhaa kaffalu. Kanaaf kunillee aanaa mijatuu fi hojii keessan irratti jabaadhaa ulfaadhaa jechuu barbaadna. Kun itti gaafatamaa warshaa yuuniyeenii Dabbaal Mootii Gaaraa kanaati. Egaa waan kanarraa abdii gaarii egeree gaarii akka harkattan akka waliif qooddan asiin maan isin gaafanna. Galatoomaa ulfaadhaa. Galatoomaa.